هذا 100 شكل. شوف 100 شكل 100 صبة. شوف 100 شوف شوف. Ashama harka fuunee kabajamtoota hordoftoota as kutubii akkam jirtu nagaa keessanii ani galata waaqayyo nagaa kiyyan jira. Miyaara immoo jalqaba irratti viidiyoo akka isinii godhette jechuudha akka laaltanii akka dhaggeeffattanitti. Mucayyoo isin laaltan kuni zeegan ishee biyya keenya jechuudha biyya Itoophiyaadha. Innaa moqorqoraadhaan gisee ishee dhudhuna dhugaa rabbi baay'ee tokko natti dhagahame. Maaliif yoo ta'ani akkasuma gonguma wanta hin godhamnedha jechuudha. Ijoolleen tokko tokko akkamitti akka yaaddan hin beeku. Disimbileedhaan surma nu bira hin jiru. Kaameraan mana keessaa kaamerumti illee jiraachuu baatu hilliinuma keenyaaf iyyuu hilliinuma keenyaaf iyyuu gisee tokko tokko namni nun argurra namni dhokatee nu ilaaluu caala waan ta'eef wanta goonu hunda sammuu keenyaaf hilliina keenyaaf osoo goone baay'ee tokko dasnaa'edha jechuudha dhugaa dubbachuudhaaf yoo ta'e. Kanaafiyyuu amma mucayyoon tun asuma oduma deemaa jirtu moqorqoraan kaastee moqorqoraadhaan akkatti dhuddi. Hin gubuu akkamitti namni moqorqora akkatti dhugas shaayii innaa dhugaa dubbachuuf yoo ta'e baay'ee tokko nama ajaa'ibe. Wanta akkanaa kanarraa osoo of eegdanii isaan nu arganirra waaqni nu argaatu bareedadha. Ijoollee mana madaami keessa hojjettan jechuudha. Bakka wanta dhuguu qabna shaayii san kubbaayatti buufattee teessee dhudde wayya bakka waan barbaadan yaa jedhan jechuudha. Bakka yaa aaran illee jechuudha. Akkanatti dhugurra teessee isaan fuulduratti dhuguu bakka. Innaa dhokattee illee dhudde siraatu maalillee osoo buufattee burcuqqootti buufattee dhuddee maal rakkoo qaba. Innaa gisee tokko tokko namni nu argaa bichaa odoo hin taane waaqnis nama arga waan ta'eef waan hin taane hojii hin taane osoo hojjechuu baanne bareedadha. Kaameraa jechaaf odoo hin taane hilleenuma sammuu keenyaaf jechuudha. Innaa gisee tokko tokko dhugaa rabbi baay'ee natti dhagahama. Ijoolleen baay'een bakka miidiyaa kanarratti fidanii immoo hin postotanii kaza ijoolleen biyya haaraa dhuftu maalirraa baranname kanarra ijoolleen intarneeta fayyadamtan. Ani kanas hin jedhu bakka intarneeta yoo fayyadamtan wanta sin barsiisu bichaa ilaala dhugaa dubbachuudhaaf yoo ta'e wanta sin hin barsiisne wanna akkuma waree haasaa oolanii piraankii walitti bu'uu mana bakka wanta kanaa kana ilaalina jechuudha bakka. Mee warra sin gorsu warra wayii irraa barattan fooloo godhaa. Sabskiraabii godhaa laayikii godhaa fi jajjabeessa ijoollee mana madaamii keessa jirtu. Nuti yeroo baay'ee bakka waliin gargaaru laayikii waliin goonu maal sabskiraabii waliin goonu ijoollee bakka aadaa haasaa ooltu ijoollee wal arrabsaa ooltu ijoollee polotikaa haasoftu ijoollee zarinnati haasoftu isaan san sabskiraabii goona isaan san laayikii goona isaan san jajjabeessina. Maaliif ijoollee mana madaamii bakka walaa jajjabeessinu walaa gargaaru. Viidiyoo walii sheerii haa goonu viidiyoo walii sabskiraabii haa goonume. Viidiyoo kanaa nam fidee dhufeef akka irraa barattaniif jechuudha ijoolleen mana madaamii keessa jirtan akka irraa barattaniif wanta akkana sirrii miti. Bakka waan godhuu qabdan sammuu keessanii bakka waan hin taane hin godhina jechuudha dhugaa dubbachuuf yoo ta'e. Kaameraan jiraachuu danda'a kaameraan jiraachuu dhiisuu danda'a. Waan goota saniif amantaa fudhadhaa bakka waan goota saniif alaafinnata fudhadhaa. Akkana isiniin jedha. Ijoolleen mana madaamii jirtan of eeggannoo godhaa. Viidiyoo kana sabskiraabii laayikii godhaa. Yeroo gaarii.